akkasnaan jedha. Aarsaan namni kun nama sabuma kanaaf illee aarsaa baay'ee kaffaleedha. Dudda isaa duuballee maqaaf gurra baaduu deemte gaa qoradhee akkasnaan jedhee guyyaa takka otoo haasofnu aarsaan Oromoon biyya tanaatiif kaffale ani Oromoodha ofiin jechuudhaatiif iyyuu salphaasitti hin fakkaatiin kara deema. Bar uummata ani Oromoodha akka inni ofiin hin jenneetiin biyyicha keessatti saalfate lakki ati akkas akka inni ofiin jedhu gochuudhaatiif gatiin lafa sanarratti kaffalame waan xiqqaamti yaa kara deemaa kiyyanaa jedha. Nam sana gaafa hundumaa yaadadha gaafa beenyaa sabni kun biyya kanatti kaffale gaafa dubbisus gaafa barreessus gaafa yaadadhus borii ishee gaafa normaaliyaan borii keenya na yaada attam taana laade sirriitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Hundeen sirna kanaadhaa amma lakkii kan jedhan jiraachuu danda'u garuu hamma yaadame ol butute maal keessa jirra seeta. Biyya kana biyyicha keessatti hojii maaltu hojjetame osoo hin taane caasaan biyya geggeessu amma eessaatti deemee deebi'uu danda'e irra ga'amee jira. Kana beektu isinis maal isiniin jechuufin akkas jirare namni Oromoo ta'e beenyaa takkayyuu Itoophiyaa jiraachisuudhaatiif kaffaluu qaba jedhee hin yaadu ofii kooti. Sababni isaa akkuma isiniin jedhe Itoophiyaan Oromoodhaatiif akkuma Koloneel Gammachuu Ayyaanaa jedhe sana saamaseen waan dhaltuuf hin qabdu. Muchi Itoophiyaan Oromoodhaatiif mirgistu hin jiru. Dooluudha. Abdiin sabni kun kanarraati Itoophiyaa. By the way nyaatanii buluun biyyaatiif sabaaf abdii miti. Gamoo gaarii lafcharratti ijaarrachuun biyyaaf sabaaf abdiif wabii miti. Biyyaaf sabaaf wabiin abdiin biyya isaarratti abbaa biyyaa yoo ta'e Afrikaa keessaatti biyyi colonized hin ta'in Itoophiyaadha haa jedhan iyyuu malee enki urgaa ulfaadhu bulees kiyyaa haa jedhan iyyuu malee isaati dantaasaa tokko waan ofii qabu tokko iyyuutuu hin argatin. Okay. Normally gaafa na haasa'u yaada maal jechaa jiru ilaalaa hin deemu garuu namni guddaan tokko waa'ee ta'e. Amma sinarrabsinitti waan namarraa waan na ilaallatu hin jiru. Itoophiyaa dhiitanii caccabsa dhiitanii kuteessanii dhimma kiyyaa miti. Oromoo garuu yoo itti bu'anii uummata biyya mataa isaatii qabu, saba mataa isaa qabu, aadaa mataa isaa qabu, waan hundaa mataa isaa qabu, waan mataa isaa hin qabu kanatti immoo quba hin qabne, waraana mataa isaa qabu quba hin qabne yoo medhiisa. Ani bakka hin jiru bakka bira, bakki itti jiru akka bira, bakki itti yaadullee akka bira. Kana la yaada gaafa ilaalanii an haala yeroo irratti himti ka jechuudha. Akka Oromoon jiru hundumaadhaa argaadhuman dhufee argaadhuman guddadde waan ta'eef wanta har'a kaleessa deengadda ta'an kanaa miti chiitii kaasee dhumanti nitti himu. Walumaa gala jala muraati amana. Itoophiyaan Oromoodhaatiif waan gochuu feetullee hin qabdu waan gochuu dandeessullee hin qabdu. Maybe har'a gamoo si ilaachuu dandeessi sirna ishee keessatti gamoo irra gadhaabuu dandeessa amma sirna ishee kabajje keessatti maybe qabeenya wayii waan qabduuf carraa ooltee bulu argachuu dandeessa sirna ishee keessatti sun jireenya ta'etti lakkaa'amuu danda'a sanaa miti anaati. Anaaf jireenyi hawaasni ofii xinnaamma guddaatti kabajame lafa isaarra nagaadhaan jiraate biyya isaarra nagaadhaatiin jiraachuutu anaaf strateejii isa jalqabaati. By the way, maybe yoo loltuun jiraatan silaa namni loltuun kabajne kabajan qabu loltuu kamuu ta'u loltuun kabaja qabdi. Kabajni loltuun qabdu waan kilaashii baatteef miti. Duuti hoomaa waan ittiin fakkaanneef nama du'a hin sodhe. Namni du'a hin sodaanne immoo ofirraa hafa. Hamma gaafa jiruutti biyyaaf ta'u irra darbeetu gaafa du'ee lama ta'a yookiin nama ta'a yookiin lafa ta'a. Akkasuma namni gara kuteessinni lafaa kaase loltuu ta'e lama ta'a du'ee lama ta'a yookiin seenaaf ta'a yookiin biyyee ta'a.
Kanammoo abbaatu yeroo thank you Annicho. To kanammoo abbaatu yeroo jiru tolfata. Akka itti jiru thank you Annicho thank you re galatooma. Abbaatu tolfata. Jireenya isaa borii seenaa isaa borii akkuma ati jette Itoophiyaan akkasuma diina Oromooti. Kana eenyuyyuu quba qabaachuutu irra jiraata. Bashaa duwwaa miti. Sanbee kun gaara. Lakki yoo jette itti jiraadhu si arge. Guyyaa takkayyuu oolmaa keef morma keef jiru